Ishii hordoftoota YouTube chaanaalii kootii, nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti hundumti keessanuyyuu akkam jirtu? Akkam sa'aatii kana eegdanii? Ooluman keessan gaariidha. Inni isiniin jecha jaaladha. Ani obboleettiin keessanii. Warreen YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan gara chaanaala kiyyaatti makamaa dabalamaan isiniin jedha. Akkasumas immoo warroonni subscribe naa gootanii yaadanis koomentii an warri na jajjabeessaa turtan hedduu tokkoon isin galateeffadha. Na galatoomayii, ulfaadheen isiniin jedha. Har'a mootiyyuu waanuma gabaabduu wayii misa hojjetachuu barbaade. Na kanaafuyyuu immoo misa kana immoo waliin hojjennaa. Asitti immoo kunoo goomman xiqilliin hojjechuu barbaade. Asitti goomman xiqilliidha. Asitti immoo tuyyuu shunkurtii, bakka kanatti immoo kunoo kuni qaaradha. Kuni tomaatoo, timaatimii jechuudha. Asitti immoo kaarotiidha jechuudha. Yookaan kaarotii namni wallaalee hin jiru. Bakka kanatti hoggaa deebine immoo biridistii nan qaba. Asitti maamma isaas nan qaba. Asitti immoo shunkurtii jechuudha. Asitti shunkurtii naqadhe. Asitti shunkurtii anqulaallaa jechuudha. Waliin haa hojjennuun afaan turaa. Hoggaa jaalattan laayikii gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Misa gaarii hojjennee waliin nyaannu abdii guddaan qaba. Kanaafiyyuu na waliin tura. እና kunoo shunkurtii koo as jira. Kun shunkurtiidha. Shunkurtii haala kanaan muradhe asitti naqa shunkurtii kana jechuudha. Ishi ka shunkurtii keenya haala kanaan itti naqannee jirra. Isinitti mul'ataa fi kaan hin beeku, shunkurtiin garuu keessa isaatti isinitti mul'atee abdiin qaba. እና shunkurtii kun haala kanaan bilcheessan jira. Haa bilchaatu. Ani shunkurtiin baay'isne xiqqoo, indoom kana caala mureeyyuu garuu mootuyyuu irra nama irra qannafame malee jechuudha. Innaa kana haala kanaan nuuf haa bilchaatu shunkurtiin keenya. Ibidda mootuyyuu haala kanaan jala qabsiiseen jira. Hamma shunkurtiin koo bilchaatutti naafana tura, isa hin deeminaa isin jedha. Turtii keessan waliin haa ta'u. Shunkurtiin keenya hogga bilchaate maal goonaa? Zayitii itti naqna jechuudha. Zayitii itti naqiniin dura timaatimiidhaan anqulaalla'uu barbaade jechuudha dursa. Haa bilchaatu xiqqoo shunkurtiin kan koo'e qomatii qomatiidhaan mure waan ta'eef haga shunkurtiin kun bilchaatutti nan eegaa. Hogga shunkurtiin kun bilchaate immoo timaatimiin itti naqa jechuudha. Timaatimiin itti naqee, timaatimii fi shunkurtii sirriitti anqulaalla'ee zayitii waan hin qabneef, achiin booda immoo boodarra hoggaa maxxaxee inni bishaan isaa tufe zayitii boodarra immoo itti dabala jechuudha. Anuma faana turaayi. እና nyaata baay'ee mi'aa ta'ee namatti tolu, das kan nama jedhu misaa waliin nyaanna jechuudha har'a. እና hordoftoota koo, kunoo timaatimii itti naqeen ture. Isinitti mul'ateef kaanillee hin beeku. Timaatimii haala kanaan itti naqeen ture jechuudha. Shunkurtii walitti jechuudha. እና nan anqulaallaa jechuudha. Shunkurtii fi timaatimiin haa bilchaatu. Haala kanaan isinitti mul'ata abdiin qaba. Zayitii ittiin goone hagamma. Timaatimii fi shunkurtii dura shunkurtii bichaan bilcheesse, achiin booda immoo timaatimiin itti dabalee jechuudha. Amma shunkurtiin keenya bilchaatee timaatimiinis bilchaachaa jira waan ta'eef iyyuu zayitii itti goonaa jechuudha. Egaa zayitiin ani fayyadamu isa kana jechuudha. Zayitii zayituunii jechuudha. Zayituunii kanan ani fayyadamu. Kanaan sirriitti hanqulaallaana jechuudha. Sirriitti hanqulaallaana. Zayitii itti naqee jira. Duratti garuu zayitii itti hin goone, zayitii itti naqee jira. Zayitii isa kana itti naqee jechuudha. Haa bilchaatu. Waaw, baay'ee bareeda. Oduma nyaatiin haguuggaasisaa jira. Innaa hojjedhaa ta'u nyaadhaa. Ijoolleen mana namaa, mana madaamii keessa jirtan, haala kanaan hojjetadhaa ta'u nyaadhaa jechuudha. Haala kanaan xibbis jedhee bilchaatu, achiin booda immoo waan inni itti dabalu isinittan argisiisa. Innaa kunoo hordoftoota koo, amma mootiyyuu kaarootiin itti naqa jechuudha. Kaarootii itti naqaa jechuudha. Kaarootii itti naqeen jira. Kaarootiin keenya bilchaatutti hin eena jechuudha. Ammas sana akka nu jalaan qabamu. Innaa hordoftoota koo, bilchaachaa jira haala kanaan, kaarotii fi shunkurtiin jechuudha. Kaarotii, shunkurtii, timaatimii haala kanaan nu bilchaachaa jira. Amma immoo waan itti daballu mafaana tura. Innaa kanaaf kunoo asii goomman xiqilliin qaba. Goomman xiqilliin isinitti mul'ate abdiin qaba. Goomman xiqillii kana itti dabala jechuudha. Bilchaatee jira waan ta'eef. እና haala kanaan xibbis jedhee haga inni bilchaatutti hin bishaan homaatu itti naqnu jechuudha. Haala inni ofitti zayitiin maxxatee sirriitti bilchaatee qolleetidhaan wal fudhatutti bishaan itti naqnu, akkanatti qadaannee teessisna jechuudha. Qadaadeen jira. Bilchaate immoo walitti deebina. እና hordoftoota koo, haala kanaan bilchaachaa jira. Namni kana wallaalee hin jiru. Perfect ቆንጆ በርበሬ kan jedhamu jechuudha. Isinitti mul'ata. እና isa kanatti nan dabala. Dibitee soogidda immoo itti nan dabala. Kunis soogidda. Kana ittan akkanatti itti godha jechuudha. Isinitti mul'achuu baachuu danda'a, garuu itti naqaan jira jechuudha. Inni akkasanii isa biraa immoo jechuudha nan qaba asitti qaaraa diimaa jechuudha. Qaaraa diimaa nan qaba, baay'ee tokko nama guba. Yaa itti nan ittan godha jechuudha. Hunda ittiin godhu, xiqqeessanii itti godha jechuudha. Wajjin nan qulleetii wajjin akka sirriitti naa bilchaatu jechuudha. Tole kaa, hordoftoota koo, kunoo haala kanaan hojjedhee xumureen jira. Biddeen illee immoo hin jira, biddeen Itoophiyaa jechuudha. Yaa mana keessatti tolfachuu hin dandeechu. Furnoo duqeetii jechuudha. Furnoo duqeetii mana keessatti tolfachuu hin dandeechu. Tolfattaniitoo haala kanaan nyaachuu hin dandeechuun isiniin jedha. Biddeenni kiyyallee baay'ee tokko bareedaa, maxabashaa irratti tolchitanii nyaachuu hin dandeechanii. Innaa aduudha, alaa aduutu jira waan ta'eef kanaaf isinitti mul'achuu didee baay'ee tokko jechuudha. Hedduu namatti tola. Biddeen akkamitti isinitti mul'ata? Baay'ee tokko bareeda jechuudha. Kun goommanti xiqilliin koo haala kanaan bilchaatee jira. Haa nyaannu koottaa, hedduu tokko baay'ee tokko mi'aa. Haala kanaan hojjetadhatu nyaadhee asirratti immoo jechuudha. Dhiifamaa, yeroon qaaraatti dabalu, shunkurtii adii yeroon itti dabalu isinitti hin argisiisne jechuudha. Kana fakkaataa nagaan na tura, isinan jaaladha. Baay'ee baay'ee mi'aa. Sirriitti mi'aa dhugaa, hojjedhaa nyaadhaa.